Maal aduun saattaa nama guba. Nyaata isaaniis akka dammaa kana yoo irratti nyaanne malee hin ta'u. Natti hin bu'in. Rafteettan seemu rafneeti. Natti hin bu'in jiituu ko. Jiituu? Achitti natti hin bu'in ani jaalladhu achitti. Natti hin bu'in. Natti hin bu'in. Isi natti hin bu'in dhugaan. Michuun iyyuu achitti natti buutee hin beektunis. Anfachuu lafa ooltee ni ta'a. Raamee jiituu ko. Isa sana immoo manni dheedhaan gaddaas ansoolaa isaanii naa ta'uu dide. Asumaan qabee namnis nu argadheen asumaan qabee asumarraa dhabna mana siree. Mana siree? Ana moo sarrafaa jira? Gaddimichi. Kottu oluma seen. Oluma seen. Kootii sadhaxxaa ishee wajjiniin utuun as jiru. Jiituun eenyudha? Jiituun kamii? Jiituu sheedhuma namaa balbala mana siree irratti siin qabe. Utuu walixxaniitu ta'ee waan siin gootan maaltu beeka? Maal taate mataa si dhukkubaa siinii? Sii kan dhukkubsachaa jiru eenyudha? Jiituun natti miqoosaan jiran. An jiituu tokko ittiin beekan. Jiituu Oromiyaa jiituu daraari biyya koo. Seedhu qofan beekan. Darbee garuu amma dhiyoo kana jiituu jedhamtu tokko wajjin. Jiituma jedhee waama garuu isheenis Oromiyaa ma keessadha. Eenyudha isheen immoo? Magaalaa Finfinneeti. Finfinnee maanan jiituu ko jedhee waama. Anatu jiituu ishee mandara keessaaf Oromiyaa adda baasuu dadhabnaan natti hin takaa. Akkamsi godhaa jiraa michu. Isuma jalatti babaas ta'e kan gaa'ela kee irratti fandalalu si kan achi immoo jalatti babaasu si. Hirribaa na kaastee fandalalu. Hirribaa na kaastee waa'ee fandalalu na taasifta. Na shakki taa'ee ati jiitu. Michu. Maqaa koo irraan fatteettamu. Maal akkamittiin si shakka malee siree balbala mana siree irratti si qabaan si shakkaa maal? Atama sadhiisiiti. Ani abjuu yoo ta'an abjuu koo maal akkan abjoodhu yoom akkan abjoodhu tokko isaan beekan. Kunoo barreeffadheen qaban. Torban jimaata dhuftu maal akkan abjoodhu asirratti himuu nan danda'a. Jiituu wajjin asirratti barreeffattee qabda kaa. Jiituurraa maal qabdati? Amma qaasheedhaa oolte. An ji'a kurnaffaa gaafa sagalii waan an abjoodhu asirratti agarsiisuu nan danda'a. Waa'ee abjuu kooti olii waa irraanfata waan tokko hin dagata jettanii kaatanii akkasitti nan hacuucinaana. Abjuun kun immoo inni nama argee ka'e immoo abjuu namaati abjuu koo miti. Abjuu namaa keessa maaltu si gashisiin? Utuun karaa deemuun itti gore. Bifa manaa godhi nan ba'a keessa amma deebi'eeni nan ba'a abjuu keessaa nan ba'a dheen ba'a rakkinan qabu. Maali jiitu maali jechuu akkas ta'u? Kunoo maal jiituma wajjin mana kana keessa jiraatanii isinii ba'a. Isinii ba'u anoo du'eera. Mana qaban jedha malee mana maaliin qaban? Du'eera. Ina waalamne malee jiraatti naaji. Atoo ganama warra fooshaattan si bilbila ammaa fi rakkoo. Jiitu wajjin jiraatu ergiin awwaalame. Ergiin du'e. Maalirraa qabda? Inuma fidattaaches. Ati maalirraa qabda? Isa dhugaan jedha. Amma ni tarkaanfiin kanatti aansee fudhadhu keessa deebii immoo hin qabu. Isa dhumaa immoo tarkaanfiin fudhachuu fedhamu. Maal gochuufi? Dhaqeen soofaarra bula. Hin naqu. Kadha manaa koo dhiisee sayyuu naqu. Nan jeeqin immoo ana. Ofii yoo raftu ta'e nan jeeqin. Yeroo hundaa balleessaa isaa anumatti itti gaafatama. Waa irraanfata gaani. Sababa waa irraanfatuuf yeroo hundaa michuutu balleessa. Isuma yocheeti janatti babaasaa. Jiituu ko si jalaan ture miti.
Ani isa dhugaa kan itti gammadu kan yeroo argu nama madaaliyaa biyyaaf fiigee madaaliyaa argate noofsiya. Yerootti kana natti geessu. Hamilee. Haati manaa oliif karabaatii ka'aa jirti. Kam reejituun kee? Nagaadha isaa galatu. Amma waa'ee jiituu kan ammas deebiste ilaame ani nama maqaa jiituu jedhamuun beeku. Isa dhuga. Kanaaf isiin jedha. Moo mataa keetu sitti ka'e laata moo amma waa'ee inaaffaa maal sanaaf jettee immoo. Hamma muunatu maraate? Hin maraatte isiin hin jennu diinni kee haa maraatu. Yeroo ammaatti jiituu malee diina kan biraan qabu. Gubattu isheen isa maraattu maal na galchan nama hin beekneefi. Mee al tokko mee bichuu koo inaaffaa kee kanatti daangaatti godhe. Ati abjuu keetti daangaa godhuun. Abjuutti maal godhin daangaa qaba? An nama abjuuti an nama mul'ataati. I have a dream. Yes, you have a dream. So what? So what nan jedha. Waan dhaafee taafa malee so what nan jedha. Abbaan immoo natti miira. Isheen so what siin jedhan yookiin natti miira yookiin tarkaanfii irratti fudhadhu naan jedha. Isa dhugaan siin jedha. Waanuma fedheef iyyuu dhiifa. Waan maal gooteef? Maal waan gooteef? Dhiifama yoo gaafachuu dhiisne rakkisa. Yoo gaafanne maaliif gaafattani? Abjuu kooti waanan durba argee fi dhiifama naan jedha. Maaliif argite? Duduunfadhee rafeen abjuu keessa duduunfadhee deemaa hin argu namni natti dhufeenna. Maal isaati abjuu ta'e nama hin argu taana. Moo ani bakkee keessa sii deemaa bulu? Abjuun abjuuti yoo jette rafin yoo naan jette bakkee keessa deemaa bulu? Isa naa wayya. Maal sila soo qaama keenya bira jira malee qalbiin kee hojii faa bira jira walima fudhadhaa deemaa bulaa. Qaamaaf qalbii koo gargar hin baasine. Olqabaa naan hin jedhu olii koo naan jedha akkuma jirutti jaalala keenya shaakarreessi dibe. Akka akkasitti mar'umaan koo na guddeetti naftu. Tokko keessan immoo gatii hojii keessanii hin argattu. Kottama sasii qophaa'e nyaadhu. Sasii qophaa'e nyaadhu. Isa sii qophaa'e. Firaa koo. Maal naa qopheessa? Baay'ee bareeda maal hojjechaadha. Kiikaas ta'e? Ilaame abbaan kee gaafa dhufu nyaata wajjin nyaanna yoonni siin jedhee akka kan isaan nyaanne tole. Tole. Kan kee qofa nyaatta. Tole. Amma ciree kee nyaatta. Yaa Rabbi nyaata kanatti nuuf eebbisi. Nyaadhu firaa koo. Nyaadhu beeloftaa mana barumsaa keessa olii gadi fiigaa ol taati. Warri kaan mana taa'aa oolu. Aniifatti jooraa oolla. Wadhu bareeddu ko. Fedha nyaataan qaban isinumti nyaadhaa. Maal Nyaadhu bareeddu ko. Michuu kottu yeroo kaan of fudhattaate amma maaltu waan xinnoo sanaaf jettee amma kana wal jala naanna'uun maaltu fide? Michuu harkaan fudhattu? Nyaachuu barbaadan jiru siin jedhee dafii nyaadhu. Egaan lammataas gidduu akka nama juubaa taphatuun dandaa'uti. Beekaa akka isheen summii itti goote beekaan firaa koo isa dhugaan siin jedha. Waan facaaftee hammattaa naan jette. Waan an facaase abjuu keessa facaase kunoo guyyaa ganamaa nana hammachaa jira kunoo. Summii qabatu isa dhugaan siin jedha. Summii nyaata summaa. Lakki ani nyaadhu. Harmeen koo kan kee qofa nyaadhu naan jette. Maali maataadhaan gurboofnee si ajjeesuuf jenna naan jetture firaa koo maali? Abbaa malee guddachuu hawwite firaa koo umurii kanatti. Maal balleessee? Firaa koo amma haati kee nyaata kanatti summii hin goone? Lakki harmeen koo nyaata keetti summii ittiin gootu. Haa ta'u suuta natti hin ture firaa koo maanaa dheekkamtati. Jedhaaga akka jettu mana barumsaati miisii keetiin abbaa gaariin qaban ture xiqqoo haadha koo wajjin walitti bu'aniitu geggeessitee naa jedhi itti miti isaaniif rakkina hin qabuuti. Maal jedhi gaatis ati jedhi gaa lafi sittaa bal'atu namuti si bira ciisee abjootu illee dhibu jedhi rakkina hin qabu. Ammuma kana ol shakkina jechuudha. Summii hin qabu. Firaa koo si amanuu na dhatu. Summii hin qabu isa dhugaa. Kana tasumaa hin eegne. Tasumaa hin eegne isa dhugaan jedhan. Ani harmee kee baay'een jaalladha firaa koo. Isa dhugaa mana barumsaa irratti itti himi. Maatiin koo baay'ee ol jaallatu. Maatii naga qabeessa keessaan dhufee jedhiiti itti himi. Harmee kee baay'ee natti tolte naan.
Maal akkanan qabu jedhate baay'een jaaladha isa dhugaa baay'ee. Ati barattee iddoo guddaa naa geessate isa dhugaa. Shofraa koo dhugi. Dhugu barattee iddoo guddaa naa geessa sittan boqodhaa firaa kwaan boqochaan jiru warra jalqabaatti boqochaan jiru simattan boqodha. Firaa koo waan irraanfatte hin qabdu miti. Tolee bareedduu koo sirriitti baradhu sirriitti barsiisaa kee dhaggeeffadhu tolee. Tole. Abbaan kee mas dagata waan ta'eef harka isaa akka gadi dhiisa. Tole. Shawareeddu. Michuu fira qophooftee hunda isaa keessa keessattaa fi waa yaadattu ati silaa laanchii akkan irraanfanne. Maanaatu nu yaadatu. Antu yaadatu miti. Maal? Kun maal jedha? Ani ol qabaa tufaa abbaa manaa michuu abbaa firaa ilma obbo tufaati. Abbaa manaa michuu. Ana eenyudha? Ati feenaanidha kaa. Rasobee firaa koo rasobee. Mucaa waan abarsiisatan harka dhiqachuu yeroo achi deemu ofii kee duppilikeetii godhine rakkoo hin qabuuti. Kottu deemna. Erga bareedduu kono gaano. Nagaanola imbaarannaa ijoollee imbaarannaa maaloo. Firaa koo akkam ture barumsi har'a? Gaarii ture. Gaarii ture? Sirriitti isin barsiisanii? Kottu kaa taphannuure? Aha. Jaatamtee. Ati garuu sammuu keessaa akkasuma ismaartii taate naan galle isa dhugaa. Abbaa keetti baate ani haadha keetti baataadhe baay'ee yaaddaan turan. Halkan nan boo'aa firaa koo erga tiraftee ani. Isheetti baataadhe michuutti baataadhe yaaddaa. Kunoo anatti baate intala abbaatti baate. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Qalameen afurii fi qalameen afur qalamee meeqa ta'u? Qalameen jaalladhu. Qalameen jaalladhu. Jaldeessi afurii fi jaldeessi afuroo. Jaldeessa sin jaalladhu. Maal ana herreguma si gaafadhaafi malee qeerransi afurii fi qeerransi afuroo. Qeerransa sin jaalladhu. Toleeti gaa obbo Tufaatti baate fakkaata leenca jaallachuun kee nafu leenci afurii fi leenci afur leenca meeqa ta'a? Leenca sin jaalladhu. Daadi bosona keessaa ba'i. Bosona keessaa ba'i. Haa ta'u nan ba'a. Amma harmee keetti baate sila abbaa keetti baate hin jedhee harmee keetti baate amma sichaan galeen bo'o har'a galeen bo'o amma galtee samichuun hojjettu juusii dhudda moo asuma dhuguu barbaadda? Asuma dhuga. Asii dhudda? Haa ta'u si waamure? Lubbu kottume. Lubbuun jedhe. Maal sunumti na waamaa gaa? Guyyaa guutuu namni na waamu jiru mana. Maaliif lama taa'aa hojjedhaan jenneen? Hantu na waa mareenaan. Ishee feene dhiisaa meeshaa an cubbuunatti taa'ee yaadaadhaan miindaa keessan taa'ee nyaachuu. Maaliif? Maafin hojjettoota Mana taa'aman oolama akkasitti. Maaliif keessummeessummaa sunumaan illee keessummeessu. Rakkoon qabu maal barbaaddaa fira? Juusii. Juusii rakkasiisaa jira? Juusii rakkasa. Maal rakkasiisaa jira laamee waan isin dhibu waan isin itti irraanfatte yeroo darbee akkuma ishee na jaallattu badaalee na jaallattu. Ancaqqee nan bitee fi karameellaa nan bitee fi buskutii wayilee nan bitee sagaa miindaa baratti waan adda toltu jedhee mani gaa. Balaan sirratti haa dabalamu. Leen. Balaan jedheem du'i sirratti haa dabalamu. Anoo sana wee dhugaa lubbuun nan jaallattu isinillee janarra buttu isheenillee na jibbite kunuun anillee ergi na jibbite. Rakkoon qabutti juusii fidee fida. Tolee na fidaa fi anatu fidame qarshii godhaan sii bita tolee. Nan tuqin abboota naaf heeru. Nama ta'uu kee wallaalte miti. Mucaan bineensa hin jaallattu ammayyuu bosonaa bahinaan jirti. Waan akka qamalee waan akka jaldeessaa kana argaa isaan jaallattu. Jaldeessaare. Eessarratti tokkotti asii fiddaa? Dhaqiiti. Natti jedhee. Kaaffee abbaa koo keessa teessee asii ol taasisuuf taate yoo haala soorratti obbo Tufaa soorrattu
Maal akkas guddisa baduun? Xalayaa tokko irra si gaggeessa. Hojii irraa ari'uu fira. Dhiisi. Maaliif hojii kootti gufuu taataa? Ati haadha keetti baate? Isa dhugaa arran bareedhisi. Annatti baate dheeraa ofumaa sirbaa ture malee gaafa ta'e irratti si'a torba ililcha. Maal taatuun si'a shanan ja'an tokko qofa ililchee tokko jedhee boo'eerate. Isa dhugaa as teessee nyaaphaa hojjettaa kee maalittan beekan? Rakkoo qabuuti dhugi maal goota? Hello. Oh. Dhufaan jira. Si'a shantama sitti maasiini? Nan dhufa nama wajjin jira ture nan dhufa. Shaafi fidi. Hello. Firaaqoo bareedduu. Juusiin si fidee kana mee akkan itti mi'aawu magaamee jaalalli keenya si cimaa. Maal isa dhaqanii abbaan kee? Maasigash. Ilaamee dhugi mee akka inni mi'aawu agartaa dhugi bareedduu koo. Mi'aawu? Wait. Abbaa kun kaffalamni. Itti baatee toltaa jiras. Maali? Mana barumsaadhaa dubbii sin barsiisa miti? Dubbii eenyu sin barsiisa? Miisiin dubbii eenyudha? Maasigash. Tolee kana maal goonu ree luddu? Nuku. Akki kan biraa laafti. Kan biraa si fidu? Qarshii kaffalamaaf lamaan isaatti. Kaffalamni. Nan beeka. Abbaan kun dhufee si kaffala. Deemaa. Kau bani, boleh, apa dah? Ini dubi, ada dubi. Kafe grandpa koti akta kesasa. Bunna tadaffustu bar baay'ee ajaa'iba. Jaallattanii? Sirriitti malee. Yeroo baay'ee bunni kee voodkaan yeroo bara Raashiyaatti dhugaatuu ture na yaadachiisa beekta. Dhugamu isinii dabaluure? Tokko isaa gaadha. Waaqayyo harka kee eebbisu. Michuu. Egaa akkuman yeruma hunda sitti maa ture? Dhiirris dhiira, dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Jaalalli tiyya Raashiyaa sana sababa kanaatiin kan addaan baane ogummaa takka hin qabdu. Kanarratti akka ani nyaata bilcheessuuf baara barbaadde. Ani tufaan kana godhaare qad godheen ishee dhiise. Egaa barri akka yeroo kan keessanii miti jijjiirameera. Akka baraatti malee immoo akka garaatti hin bulan jedhama miti ree? Kun itti asuma ta'uu hin danda'u. Akka baraattis ta'e akka gara dhiirris dhiira dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Ati maaliif natti tolta beekta? Ogummaan kee adda. Baay'ee ogeetti daati. Kana biraan dubartii abbaa warraa isheetiif gadi jettee bultuudha. Kanaaf natti tolti. Abbaa wajjin tapha raashaa kana taphachaa jirtan itti fakkaata. Anuu tapha jedhee maal yaadadhe amma naan karaa ce'u mucaan tokko dhufee qarshii naa kenni malee jedhee na kadhata. Achi booddee ani immoo waan kennuuf hin qabu qarshii jijjiirraa hin qabu jedhee gaafa naafadhee itti himu. Warri isii ada kadhatan kun dhibu baay'ee teknooloojiin deeggaramaniiru. Moobaayil baankii naa dabarsin jedhu seete. Waan nama kaakkisiisuuf keessaa qaba. Jechuuko firaanaa waymee walii wajjin taphadhaati. Firaa? Seemitii kan ganama fuudhee ba'e. Si bara jirti jedheeni dhufaatii keessan eegaa jira baranii dhala koo ijaan arguudhaaf. Eessatti gattee dhufte?
Ganama si baaneetu mana barumsaatti geessee chi booddee karaattan deebi'ee rachi amma yeroo dhufu immoo kadhataa tokko nutti dhufee kadhataa sun illee moobaayil paakkingiidha. Kadhataa tokkoon argee Bandera ka gurra abbaa gadneerra taal tokko nan dhufa. masih pada. Hello. Michuun si biratti? Michuun jedha. Eenyu isheen? Mucaa koo? Firaammoo. Jirti kun maal na bira jirti? Akkanaa gootu ariitiidhaan naaf fide. Daqiiqaa shan tun ture. Lubbuu koo monyutti kennee dhufaree? Shaafee lubbuu keessi keessaa baasu. Waan an jedhu qabu lubbuu keessi keessaa baasan. An lubbuun na keessaa bahu fedhachiiti. Lubbuu dhiisee sana kanaan jettaanaan. Amma naaf fide amma kana. Tole. Gaamee amma abbaa keetti bilbilee dafii fidii kottuu naan jedhan. Tole, arraaf qofa. Maali anoo baay'ee akkasin dhibbatan illee bareera garuu dhugaanuu as godatee si'a taphattu jedheeni shaafii wajjin takka taphatan jedhee shaafii immoo jaallatti firaanii isa dhugaa ijoolleef immoo bilisummaa kennuun gaarii bilisummaadhaan guddachuu qabu ijoolleen maaliif akkuma nuyi bilisummaadhaan guddanne ijoolleenis bilisummaan guddachuu qabu jedhee masana godhee miti re'aab. Ijoollee of cinaa keessee kunuunsati malee dirree irratti gattee dhuftee bilisummaa laatti. Of bira keessee bilisummaa laachuufii qabda ijoolleedha. Isa dhugaa hangaruu piraankii manis hin godha jedheeni malee akka kana ni haasa warra dhiyaa kana narraa dhaabe. Firaankii jettees. Abba piraankiidha pirankii orma biratti nu qaanessita pa. Maatii irratti dhuftee nannaantu. Dhiisa. Dhiisi dhimma maatii gidduu lixiniif anatu arrabsamaa jira miti. Dhiisi obbo Tufaatu ilma isaanii obbo Olqabaa Tufaa arrabsaa jiru rakkinaan qabu. Akka itti guddanne nutu beeka. Jaalala kanarraa budduqfannee dhugaa ganama galgal kana dhugaa as geenye miti. Firaa! Kam shaafee? Jira na dubbisi dur. Kunuunsee fidee bakka akkaakuutti akkasitti qabadhee akka nu tolfira bareedu. Dhugaa jedhe? Haa ta'u rakkoon qabu. Wal baraa gaabee wal beektu maal wal barture. Utuu jaarsummaan adhattanii jedhee akka jaalutti mee simboo dhagaa simboo jira gaa gaafa isaan akkatti dhaabbatanii. Oon naagarru silaa. Kabay. Hasan, deebi ta'i. Gaggeessee dhufe. Deebi ta'i. Egaa ofumaa naa cuucan malee saa michuu koo. Kunoo mucaan shaafii hojii taphachaa ooltee dhuftee kunoo ragaan immoo isheedha. Ani kunoo ishee dhaabeen sobu nama dhaabanii sobu abbaa dhaabanii sobu. Elaa ani mee firaakoo taphadhu takka jireenya kana injooy godhi barumsi sammuu keessi dhiphiseera jedhee miti kanani shaafii biratti si dhiisee dhufe. Lakini irraanfattee dhufte. Kaktees mish moya viina.